namni tokkolleen deebiin kannine warri abbootaan amantaatis ka hoggaa warra ollaa biyya Israa'el yookaan warra Falastiin irraa qeensi tokko yoo dogoggoraan caphee yookaan yoo namni tokko du'ee sheekootiin biyya teenya akka jirtutti guuza baatii dhiiga booyan jechuudha. Garuu hoggaa lammiin biyya san keessatti qaama shiftoota faannootiin dhumtu sheeka taanaan abbootiin gadaa tokkoon isaaniin dubbatu. An sheekootii teenyaa waa gaafadha kabajaa wajjin afaan isinit dabruun barbaadu. Namni dura mana fi qulqulleesseeti bakka biraa dubbata. Nama dura nama isaatiif dubbatuutu warra fagoo jiruuf dubbata. Dhiiga kee lammii ta'e dhiinisaa biyya san keessa gannaqamaa jiru qaama shiftootaatii fi qaama mootummaatiin guyyaa tokko dhaabbattee lakkii wanni kun badiidha, wanni kun dogoggoraa, wanni kun uummata irra ta'uu hin qabu jettee hin dubbanne. Hamilee itti uummata hedduu dubbattu maaltu si dhorkee, hamilee guutuu uummata biyya biraatiif falmattu maaltu si godhe. Yoo Falastiin Islaama ta'e namni Islaamaa si qofaa miti. Addunyaa tana keessa addunyaan Islaamaa meeqaa jira. Garuu akka keessan Falastiiniif xabaqaa dhaabbatu hin jiru jechuudha. Dhiini lammii Oromoodha. Dhala Oromoo ka biyya san keessa gannaqamaa jiru dhiiga sareeti moo dhiiga namaati? Moo ilmaan keessanirra hin geenye wanni kun hulaa teessan isinitti hin dhodhooyne. Sheeka jechuun ulamoota jechuun ka gaafa uummanni isaa rakkate gama fedhe yoo badiin jiraatte dhaabaa isinis dhaabaa jee dada fiduu jechuudha. Arra garuu san dabree ha ummata keenya fixu jiru warra shiftoota ummata ilma namaatiif naasuun qabne warra faannoo jedhan warra yaada dur abbootiin isaanii Oromoo irra gaggeessaa ture allarree gaggeessuuf hawwii qabu jechuudha. Alliisa kana yoo dubbattan mootummaa keessanii wajjin hidhata waan qabuuf tarii mootummaatu nu aareettanii sodaattanii warri sheekootiin teenya. Kakara kaaniiti jeneraaloonni dargaggoota gurmeessinaa yaamisa dargaggoo lolli obboleeyyan jidduu jiru haa dhaabbatu qawween haa cabxu ettanii qawwee bakka lama cabsitanii Facebook kanaan girgireessaa jirtan dargaggoota kana maaliif akka protective godhu nyaapha warra faannootirraa akka protective godhu maaliif hin goone maaliif jaartanii mooraa Oromoo qofarra bobbaaftan jechuu barbaadeeti. Kara kaaniiti suuraan hedduu namoota ijoollee teenya ta naannawaa Shawaa lixaatti wareegamte dargaggeessi Oromoo yeroo balaan akkanaa ummata saarra bahu jirtu akkami qalbii takkaan ciisee du'a hangana hammata. Mootummaa siif yaadu hin qabdu, nama siif yaadu hin qabdu. Dargaggeessi Oromoodha ifiif walii yaadutu irra ture. Garuu dargaggeessa kalee walii yaadaa ture. Arra tokko maallaqaan bitatan, arra tokko bizinasaan bitatan, arra tokko kondominiyeemiin bitatan, makiinaan bitatan, foonii fi wiskii qaruuraa takkaan bitatan dargaggeessi walii dhimma qabaachaa hin jiru jechuudha. Oromoo kaabarraa si gadduulamaa jira. Baharraa warri Soomaalis irra duulaa jira kun dhugaa jiru jechuudha. Hegareen kee maal fakkaachuuf akka deemu atummaan akka Oromootti if gaafadhu jechuudha. Diinni kee si warra wal mari'achaa jira. Diina yerootii fi diina seenaatii jira biyya san keessa. Diinni yerootillee fagoon dhaqu garuu diinni seenaa kasi balleessuu deemu qaama faannoo jedhuu fi faannoodha wajjin irkatee deemu kanaa jechuudha. Amma gaafa taa'amee warri dur ogaa maali hawaashii gad keenya jiru hoggaa walgahii dhooysaa warra kotte duudaa yookaan warra ilaalcha faannoo qabu kana wajjin hawaashii gad ha Soomaaliiti hawaashii gad oliin keessanii irratti haa wal gargaaruu jedhan Oromoon eessa seenuu deema akkam ta'uu deema Oromoon akkam ta'uu deema. Ajjecha amma Oromiyaa keessa deemu jiru qaama sadiitu harka keessaa qaba. Akka feetan jaa feetawwan feetan jaa. Qaama mootummaatiif siyaasaa guddoodha jechuudha. Maaliif uummata Oromoo faannoodha wajjin akkana fixeeti uummanni kun
namni isinirraa dhorkuun jiru na cina hiriira karaa kaaniin Oromoo faannootu jira Oromoo faannoon tun hoggaa faannoon waan kana gootu Oromoo yoo kanatti dhumne haateenu cinaan dhaabbattu jee hayaatu jira kanaaf maaliif lubbuun ilmaan Oromoodha daldala siyaasaa maaliif ta'uu qabdi lubbuun Oromoo maaliif karaa malitti gaaga'amuu qabdi haati Oromoo maaliif yeroo hunda boolchi kagaraa nama nyaata isaa jechuudha mee maal godhuutu irra jira sabni kun akka sabaatti gattaa'ee wal mari'atee maal godhuun qaba haram deemuudhaan qaba silaa ji'ee gaariidha amma so called generaalota amma maxxansitanii goota keenya maarree keenya ittanii gandaan qabaleedhaan wal jaartanii wal faarsatan kun Oromoodhaaf waan takkan fitu akkuma qabalee karaa kaan ijaaramte dhukkeerraa hafnutti qabalee gamanaan ijaaramtu dhukkeerraa hafna jechuudha maaliif nuti yeroo hunda nu yaaddeessuu qabu tokkummaa ilmaan Oromooti ilmaan Oromoo ammoo qabalee fi lagaan wal jaaranii Oromoo diiguurratti abadanitti milkooytanii jechuu barbaadeeti yoo dhugatti jeneraal Khalee taanaan kaarraatiis taanaan daangaa Oromoo tiisuudha dalagaante diina Oromoo dhufee mana isaa keessa fixu irraa dhorkuudha malee qeeroo mataa keetii maali baadigaardii warra protectis godhu jaarrattee Oromoo adda diiguu miti jechuudha okay ani hedduu garaa nama nyaata warri mootummaa ifiin jiru am mootummaadha hin jiruuni kun gruupii shiftaa tabiyya qabatte maafiyaadha maafiyaan kun dhumaati Oromoo kanarraa way baasaas jeeneegu garuu kaniin hedduu ajaa'iba abbootii amantaa warra ifiin jiru warra Falastiiniif ganama galgala booyu garuu dhumaati Oromoo tanaaf guyyaa tokkollee hadoodee hin dubbanne jechuudha kakara kaanii amma biitti takka caffeettan caffee caffeen tun namni reprezentaatiivii qabaami bakka yuuti karaa Oromiyaa baharraa caffee tanarra jiran Oromiyaa dhihaarraa caffeerra jiran jiddugalarraa caffeerra jiran warri caffee kun warra onneeti maatimi warra naggadaaf achi keessa ta'an they are business makers dhiiga Oromootii warra naggadatu jechuudha gariin isaanii warri sadarkaa ol aanaa jiran warra ilmaan ala kanaa qabu haadha manaa alaa qabu maallaqa lafa Oromoo gurguranii warroottan ala kanatti manaa fi haga Awustiraaliyaa lafa qonnaa bitatan takka warra deemu jiru jechuudha warra kanaatu lubbuu Oromoo irratti taphachuu jira warra kanaatu Oromoo fi lafa Oromiyaa gurguratee gaafa wanni tokko dhufe xaliyaa takkaan biyya san keessaa bahanii jechuudha maaliif ilmaan isaanii ala barachuuf jiran abbaan manaa gariin isaanii ala jira haati manaa ala jirti waan way tikeet muratanii deemanii jechuudha garuu Oromoon kan haga yoom callisee filaaloonni jiru gaafii nama cufaaf ta'uu qabdi jechuudha warri nuti biyya bulchina jiru gaangisteroonni kun durriyoonni arra lafa Oromootii fi dhiiga Oromoo gannaqee qabdii siyaasaa godhachuu jiru kun dubartoota taanaan abbaa manaatiif ilmaan ala jiran dhiira taanaan jaartiiniif ilmaan ala jiran garuu dhiigni ilmaan Oromoo arra akkana gannaqamu jiru kun galaana ta'e guyyaan isin fuudhu hin hafuu jechuudha in fact gaafa mootummaan dhugaa biyya sanirra dhufe immoo lafa qonnaata Awustiraaliyaa bitattanii fi manneen alatti bitattan kun cufti akka deebi'ee biyya saniif galu hin irraanfatina maaliif jennaan arra biitiin an keessa jiru kun maallaqa hara dabaatiin hannaa fi warra adda addaati warri organize wal godhanii biyya ambaa biyya sadaffaa biyya tarraa dhufnetti biizinasaan banachaa jiran akka deebi'ee biyya tana galu jiru hin irraanfatina gaafa mootummaan ummataa yaadu jabaan tokko dhufe hanniti teessanis ta'ala kana guuttattan akkasuma galtii jechuudha keessaafu warri dubartoota shame on you guys isin ummata qaanaawa ummata sabla nama sablisu jechuudha odoo haati Oromoo kana duutu odoo ilmaan Oromoo akkanatti shiftoota faannootiin lubbuun isaanii kana baatu nuti bulchitoota nuti kaabneedha nuti maali hoggaa jettan fiqqaan fadhaa isin kaabnee mitiis bulchitoota mitiis isin hattoota isin durriyoota isin maqaan isin kan namoon jiru jechuudha isin gadhoota okay gaafa amaarri feekiidhaan diraamaa hin taane hojjetanii wallagga irratti barattoota keenya ukkaamame jedhanii paarlamaa keessa taa'anii hojii booyaa turtan arra gaafa faannoon ifa baatee ummata Oromoo kan gootu tokkoon keessan hin dubbattanii jechuudha Oro faannoon ala kana faannoo malee abadan mootummaa kana kaasuu hin dandeenyu jettanis ilaamoo waan dubbattanii qabdanii jechuudha wal jalaa isinaaf walis dhiisuuf hin teenyu